Seenaa. Bro. Wayyaa biraa. Ni biraa. Nagaa. Awwa maashinaa as godhu sun hin haajaa firti takkaa deemu jira. Bilbilaan deemee isaa qo'atu naa ta'u daawwis takka. Amma bilbilli kan dhadhaame. Tabi haa ofir jiraate. Wanni boodaan sitti ibsa. Ibsu jirta. Ay am sorry dhifama habibi. Laa rakkoon qabu wallahi. Innaa nagee qabda. Nagaan qabu wallahi akkam jirti jirta. Apostol. Maali badde. Maa osuma daa'imni turra. Shamaa lallaa turra. Siru. Ani osoo akkanatti yaanii haajaa nama wayii takka baalameeti namaaf. Bakka yoo takka dhiyeene jennee bakka bilbilaan bakka tana hin beeku inni yaanii inni gosa fa'aa hoggan jiru. Telefoonni kiyyaan maa wanta keenya irra dhaame. Isaan yaanii waan Rakkoon qabu gosa jira. Inni dubuu jira gosa. Jettee deemuu jira sandiin as godhe. Rakkoo qabu. Ila waa waddaan si godhee mi'aa dubbisuu Laa jira. rakkoo qabu rakkoo qabu. Halo. Oye, Bronza. Akkam eessa geesse? Hai, wanta bara bilbila keenya irra dhaame beekte. Saniif namaan tana bara mucaa isaa bira guyyaa tokko yaani isa bira goreetiin firoonni beektaa isa irraan fuudhee amma sii dawwaleen iyyi. Eessa geesse duuba ammallee achi hin kaane? Maal jechuudha duuba amma Amma maali qosaa akkanaatii si kaasaa yeroo kiyya maali akkanatti namaan taphatuun maali oguu san maaliin siin jeeun oggaa san baasa qoreetiin jiraa kaa irra jiraan jenne. Hayi duuba kanaaf san maal walitti fide dhimmi silaa fardiin qaama naaf itti wajjin deemnu kanaaf duuba oguu duraa maa keessatti naan himin. Awoo wayi maali haa duuba amma ni dhufta moo hin dhuftu. Awoo saa bira himaa akka isaan walitti naan taphata sa'a meeqan seeguu jiraan amma fardi dhaabin bar as faagoo wal yeetiin bilbila barbaadee mana maraa fuudhee si dawwalu hin jira bilbila kanarra dhaameeti. Kalaas ani duuba baqaa motora qabadhu kottu waa bataara fardiidha. Haa baqaa tiyyaa yaanii tun qallaal daama tiyyaa santee qallaal jechuudha. Taa'amma tanaa jala fardiidha. Hayya rakkoon qabu waan akkasii amanee gartee waa meeqa dhiisee siif jecha yaanii waan kana akkana akkana jedhee dhufee gartee yaanii hojii tiyya dhiisee as guyyaa guutuu si eegaa oole jechuun sa'a meeqarraa ni beekta hanqaa jidala garaa baatu hunda si eegeen yaanii hojii deeman eegee bakka abbusa maan ani min duuba akkana ta'e. Ni aara aara maal dubbisee maal jechuudha isaa maal ijoollee daa'ima ana akkamitti ni aara. Baqa boo naan dawwalin naan dawwalin gartee mi naa badarra boota si galee yaani naan dawwalin sin beeku nan beektu baqa bilbila kiyya harka irran kaa'inni si galee mi naa bati gartee ol hin beekna irra boota. Hayish hayi sanarra. Maali? Maal telefoona kiyya? Maali yoo telefoona kiyya? Telefoona kiyya maal jabsa? Boon raawus Maal telefoona telefoona kiyya maal jabsa? Boon cabsa yaa kiin raawus wey maal telefoona waan guddaa gootee akka bodee as taasise firootiin gaarii si taa'ee. Maali yoo telefoona kiyya waan guddaa argaa? Waan guddaa Waan argaa guddaa telefoona kiyya. argaa biroo, maal? Bakka telefoona kiyya maal jabsa? Bagan cabsa. Telefoona kiyya maal jabsa? Awwa saahiba kiyya. Telefoona kiyya maal jabsa? Jalla amma naa qabale. Amma naa qabale telefoona kiyya. Maali telefoona Guddaa ati ma- waan guddaa gootee kaabbadinaa seen Waan maal taatee mana kiyya dhuftee telefoona jabsa? Waan maal taatee? Aywa. Boo waamee kanaa Jalla amma naa kan yoo telefoona Yoo kiyya. telefoona barbaade. Amma naa kan yoo amma naa kan gaa telefoona kiyya. Saahiba kiyya. Amma naa kan Waan qabeenyaa Aywa. Mana keetiin jira si galee. Bas Mana boo mana kiyya dhuftee Boo, telefoona sana kiyya. fide dhiisnee Jalla maal amma naa kan telefoona. Telefoona Boo kiyya. sukkara haa dhukkuba naan qabsiisanii dhukkuba naan biraa naan dabaluu dhiisi. Boosu ni saleen Yaa telefoona waan guddaa gootee kaabbatee kana ta'e saahiba kiyya. telefoona jiraan amma. Maali duuba. Bakka telefoona Kana kan deemee joo jira boo. telefoona kan jalla. Sibiin kan isin deemi. Jalla amma naa. Bakka telefoona waan guddaa gootee na kaabbatee naa biroo. Awwa habibii kiyya dhifama. Firaankii si godhu jira bilbilli qadara keetii miti. Haa bilbila kiyyaa misa. Firaankii yaadu waan hundaaf godhu akkami bilbila bira dilee kana hundi sanuu harkaa jirti yeroo ta'u habibii kiyya bilbila aja. Awoo dhiifama gaa bakka telefoona barra. Bakka Awwa, islaanaa si sa'aatii ergee dhiifama. jira bakka firaankii anje waan wanta. Laa wallaahi Kaameraa dhiifama. dhoofee si wanta godhu jira. Garuu ati bilbila akkamitti bu'aan saahiba kee bilbila.